Dhiira ta'ee nama jaalattuu fi nama si jaalatu hin jira. Jira, jira. Mataa keessa na dhungate nama meeqa sila? Nama lama, nama lama. Ee nama lama. Hin jaalatta. Hin jaalatta. Amma onnee tiyya kanaaf dabbantanii ilaaltani. Barreeffama isaatu achirra jira. Ani maal si biraa godha ree gootaraa ta'ee si bira taa'u kun maal beekaa? Laphee kana keessa ol na burqa. Jaalalli isaa ee jaalalli dhiiraa lachuu dhiira. Na caalani. Bakka isaan jiraatanii fi eenyu akka ta'an maqaa isaanii tokko tokko naa himi. Hin dandeettanii dhiisa. Akkam hin dandeenye natti himi sansitu beekaa miti dhiiraaf dhiira wal beeka. Tokkoffaan abbaa kiyya lammaffaan eessuma kiyya maal gochuu dandeenya? Irratti dhiira ta'ee nama jaalattuu fi nama si jaalatu hin jira. Jira, jira. Jira, Mataa jira. keessa na dhungate nama meeqa sila? Nama lama. Nama lama, nama lama. Ee. Ee nama lama. Hin jaalatta. Hin jaalatta. Amma onnee tiyya kanaaf dabbantanii ilaaltani. Barreeffama isaatu achirra jira. Ani maal si biraa godha ree gootaraa ta'ee si bira taa'u Beekaan? kun maal beekaa? Mana beekaa? Mana beekaa? Laphee kana keessa ol na burqa. Jaalalli isaa ee jaalalli dhiiraa lachuu dhiira. Lachuu dhiira. Na caalani. Ee. Bakka isaan jiraatanii fi eenyu akka ta'an maqaa isaanii. Bakka isaan jiraatan isinitti agarsiisu. Na qonxoxxu malee isinitti agarsiisa. Bakka isaan jiraatan kunoo na duuba jiraatan. Argitanii? Bakka isaan jiraatan lachan isaaniitu dhiira eenyu fi eenyu? Muniirraa fi isinuu beektutti guutaa. Yoon dubbadhe immoo silaa waan biraatti na fudhattanii hin dubbadhu. Koottaa irra kaayii garbuu barbaadan koottaa nyaadhaame. Mucaa koo sangafaa huccootti irraa ergadheeni. Achumarraa kun irraa kan irraa hambifadhe kaayii garbuu kan hin jaaladha. Hin jaaladha baay'ee. Hin sobe xinnuma xinnoo hin jaaladha. Hin sobe. Ayyaa nyuumee akka bichaa nyaa'ame. Isinitti hin balu nyaa'ame. Gocha bochuudhaa fi anillee kanaaf hin dhufne akaayii nyaachuuf hin dhufne foggoraadhaaf hin fidee dhufe nan arrabsiina. Akkam jirtu obboleewwan koo nagaa fayyaa keessan ani obboleettiin keessan jira galata Waaqayyoo. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Hundi keenya fayyaa keenya Ramadaan baga xumurattanii baga isin gargaaree wayiin boru wayiin iftaan xumurattanii miti. Warri soomtanis isin yaa dhagahamu obboleewwan keenya warri soomsistanii dadhabbiidhaan hojii guddaa kana hojjetaa jirtan hojii guddaa cimaadha baay'ee waggaa keessatti hojii ajaa'ibaati hojiin kuni baga gammaddan baga isinirraa xumuramuuf ga'een isiniin jedha. Asumarraanii viidiyoo tokko isiniin daawwachiisa. Baay'ee isaa nama garrama dhugaa dubbachuuf viidiyoon suni. Kana qoosaa dhaafanii namni jaalladhu namni na jaallatu dhiira ta'ee soorsaa fi mooneerraadha isin wajjin dhiira ta'een jedha malee nama biraa ammoo hin jedhu. Innaa isinin jaalladha like godha. Obboleettii tokkotu waanti ishee mudate ilaalee tan viidiyoo sana isiniin maxxansa. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama ajaa'iba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u waan akkanaa na mudanne anaani. Nyaatas hojjedheera, tsidaatis hojjedheera. Obboleettii soorsaallee waa mudatee ture kana dura footoo kaastee naa ergite yeroo sana achi jirti Dubaay. Maal gooti kaa'etuma isinii waraaba. Warri isinitti tan bareede ilaala warri isinitti fokkise bira darbuu iskiroon bira darbuu dandeessan. Warri wanti neettanii isiniin jedha. Maal seetanii achiin hojjedha Tigisti maal waan na mudate har'a ganama naan jette gaaficha. Maal nin jedheen Daadoodha maqaa ishee. Badaadho maal taate maaltu si mudate hin jedheen Dubaay jirti isheenis achuman jira. Waatu na mudate nan hojjedha ta'ee hin hojjedhu ta'ee mana kana dhiiseen baqadhaaf ta'ee waan isaan wallaaleette maal taate natti min jedhee saree fiddeetiin eetiin firoonii keessa kaayitti xabbasii fidinaan jette. Saree dhugaa Waaqayyo anaan haati koo aqfaatu saree fiddeeti firoonii keessa kaayitii xabbasii fidinaan jette. Saree natti fidde saree marmaa ishii bichaa keessaa akkuma yaa hin beektu daaqoon akkuma achii qalamteeftu sanatti marmaan bichaa kee fuudhamee malee normaaluma sareedha footoo kaastee na ergite yeroo sana WhatsAppiidha. Ammas immoo. Isheen baay'ee gaaf sana garramamtee intin jette qomcaa koo baqa abba. Ammas immoo maal gooti beektanii? Manaan baqadhaaf jennaan niitiin obboleettii ishii poolisii mana jirti. Mana tokko dhuftee dhufteetti mana jiraattuyyuu mana tokkotti hin galan. Dhuftee dhuftee na laalti, waan godhu wallaalee na sodaadhe, kanaaf dirqama nan hojjedha Tigisti naan jette. Garuu nyaadhu jette. Akkamitti saree nyaatta reete Itoophiyaa taatee jedhe hojjedhu hin jedhee hin hojjette, mana namaatti dirqama waan ta'eedhaaf. Ammas immoo obboleettiin kun waan isee mudate kana, raammoo kana nan dhiqamoo hin dhiqumoo, attittin dhiqamoo, akkamittan dhiise too jettee cinnaqamtu, raammoo kana qabdee. Ara Yesuus Kiristoos gooftaadha. Itoophiyaa taatanii warreen hin dubbadhu. Dhiifama naa godhaa. Tarii natti aaruu dandeessu. Hin dubbadhu. Waa hundaafuu Waaqayyo garaa keessan haa bal'isu. Dhugaa isiniin jedha. Akkan kana argetti laman arge. Isinii maxxansadhee tokko viidiyoo ishiitu daqiiqaa dheeraa ta'e hin barbaanne. Sakandii isaa dheeraadha. Daqiiqaa tokko daqiiqaa tokko ta'e kasee. Dhugaa dubbachuuf baay'ee isin sodaachisa. Baay'ee namni iyyuu akkamitti ilmoon nama kana nyaatti isin jechisiisa. Waaqayyo obsa isin haa kennu, garaa keessan haa bal'atu, garaa keessan haa bal'isu. Obsa qabaadhaa, obsa yoo qabaattanii waan isaan godhan kana, waan isaan fayyadaman kana hundumaa hojjettanii fi dhiistanii bira dabartanii Itoophiyaa keessatti nagaltan akka gaariitti ofii keessan fayyadamuu hin dandeessu. Abbaatiin jedhi gaa. Innaa isinan jaaladha, mucaan koo bu'aara hingaa viidiyoo ishuma kana daawwadhaa. Haaddisii subscribe godhaa. Anillee baay'een odeessadheen dhufe ture. Moonirraan koo bu'aa jira. Moonirraa koo bochisuurra immoo hingaa kanuma daawwadhaa, isinan jaaladha, nagaan tura.